Sheekh Yuusuf kennama ta'liifa kitaabaa qaban. Kennama kitaaba allafuu qaban. Mudaahanaa kijibaa osoo hin taane kitaabni isaanii waan majlisatti irraa baratamaa jiru. Sheekh Yuusuf Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Kitaabban kaayan kana hedduu as dura gara miidiyaatiin natti erganii WhatsAppiin hedduu laalaa ture. Kitaaba babbareeda manhajni isaan itti kaayanii fi mawdu'aanni isaan keessatti kaayuuf yaalii godhanii kaayanilleen waan hawaasni keenna hajamu jecha. Guyyaan eebbaa ustaaza keenna Sheekh Yuusuf ulamaa'un ma'ruufun ulamaa'a beekamaa bareedaa Rabbiin argitanii kitaaba bareedaa isaan asitti nuu qopheessan kana nama laalee baratee isaan fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi hoo situ aziizii Rahmaani hoo situ aziizii Aduwwiin nurraa kuffisi nasriitiin nu gammachiisi Kalimaa laa ilaaha illallah addunyaa muu nu garsiisi. Guyyaan guyyaa ilmiiti. Guyyaan guyyaa diini. Waliimaa diini, waliimaa ilmiiti, waliimaa kitaaba Rabbiiti. Mee Rabbi kadhannee nama akka amma jiru kanatti hafuumi nama wallaahi duniyaa tanaa mataa ta'ee beeytii Rabbii biratti eeganaa Makkaa keessatti kitaaba biyya barsiisu Rabbi nu haa taasisu. Haqiiqaa sheekhni kun Rabbi irraa haa jaalatu Sheekh Yuusuf Aliyyi abbaan Nuktatul Najaah wal Falaah fi Alfaadil Aqdi wan Nikaah. Nuktatu Najaahi wal Falaahi kitaaba ajabaa mee hubadhuu laalii maqammaan isiituu hiika guddaa qaba. Mee hubadhuu laalii maqammaan isiituu hiika guddaa qaba. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الخالق لجميع المخلوقات جل وعلا قد فضل بعضها على بعض واختار منها ما شاء، فخلق الناس واختار منهم الأنبياء، وخلق الأماكن واختار منها المساجد، وخلق الأماكن واختار منها المساجد، وخلق الشهور واختار منها رمضان، وربك يخلق ما يشاء ويختار. قال الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يا من طالت غيبته عنا قد قربت أيام المصالحة، يا من دامت خسارته قد أقبلت أيام التجارة الرابحة. من لم يربح في هذا الشهر ففي أي وقت يربح؟ من لم يقرب فيه من مولاه فهو على بعده لا يبرح. عباد الله، هبت على القلوب نفحة من نفحات نسيم القرب، سعى سمسار المواعظ للمهجورين في صلب، وصلت البشارة للمنقطعين بالوصل، وللمذنبين بالعفو، والمستوجبين النار بالعتق، لما سلسل الشياطين في شهر رمضان وخمدت نيران الشهوات بالصيام، انعزل سلطان الهوى وصارت الدولة لحاكم العقل بالعدل، فلم يبق للعاصي عذر. يا غيوم الغفلة عن القلوب تقشعي، يا شموس التقوى والإيمان اطلعي، يا صحائف أعمال الصائمين ارتعي، يا قلوب الصائمين اخشعي، يا أقدام المجتهدين اسجدي لربك واركعي، ويا عيون المجتهدين لا تهجعي، يا ذنوب التائبين لا ترجعي، يا أرض الهوى ابلعي ماءك، ويا سماء النفوس اقلعي، يا خواطر العارفين ارتعي، يا همم المحبين بغير الله لا تقنعي. قد مدت في هذه الأيام موائد الإنعام للصوام، فما منكم إلا من داع، يا قومنا أجيبوا داعي الله، فطوبى لمن أجاب فأصاب، وويل لمن طرد عن الباب وما دعا. قال المعلم بن فضل: كان السلف يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعونه 6 أشهر أن يتقبله منهم. وقال يحيى بن كثير رحمه الله: كان من دعائهم: اللهم سلمني إلى رمضان وتسلمه مني متقبلا. ومن فضائل شهر رمضان عباد الله إنه تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسلسلة الشياطين. وروى البخاري وروى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وينادي مناد من السماء: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. وروى البخاري ومسلم في صحيحهما من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيتدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أجود من الريح المرسلة. وروى البزار في مسنده من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن لله في كل يوم وليلة عتقاء من النار، يعني في رمضان، وإن لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة يدعو بها فيستجاب له. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، قال الله: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي، للصائم فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. مرحبا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام، فاغفر اللهم ربي ذنبنا ثم اعطنا من عطاياك الجزام. وبقصر الوقت قصرنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaabaa fi kibbarraa, fagoo fi dhiyoorraa kan nutti dhuftanii, marhaban marhaban jennee irraa baga nuu dhuftanii. Gammannee meqqaannee waan taanu wallaallee isin agarraani baga dhuftan jedhaan. Afaan ustaadaatiif kan xalabaa hundaaf shaalloo qaaroraatiin, afaan ustaadaatiif kan xalabaa hundaaf shaalloo qaaroraatiin. نقطة النجاح والفلاح، نقطة النجاح والفلاح. نقطة النجاح والفلاح kitaaba ajabaa. Mee hubadhuu laalii, maqammaan isiituu hiika guddaa qaba. Mee hubadhuu laalii, maqammaan isiituu hiika guddaa qaba. Dhiiftee biraan galin bitadhu, dhiiftee biraan galin bitadhu, dubbisii. Collee namaa ta'e hin tahin dadhabaa, eenyu nuun fayyadaa? Xiqqaa guddaa tahee dhiiraa fi dubartii keessattuu shabaaba, eenyu nuun fayyadaa? Dhiiraaf dubartii ta'ee keessattuu shabaaba. Eenyumaan barraa'e kitaabni akkanaa? Gaafataa rabiyyi al-ustaad al-faadil Sheekh Yuusuf Aliyyi, al-ustaad al-faadil Sheekh Yuusuf Aliyyi. Sirraa jaalanneerraa, itti gammanneerraa, yaa ustaad Yuusufi, addaan nurraan kutin, ammallee itti fufi. Teennee si eeggannaa, kan kana oliitiin ammallee nuu dhufi. Teennee si eeggannaa, kan kana oliitiin ammallee nuu dhufi. Manni barnoota isaa bakka hedduu tahuu wajjin yoo hubattee, markaza Imaamu Ahmad maqaan yoo dhageette, fanni hedduu baree keessatti hubatee arjoome kitaaba ulaagaa guuttatee, arjoome kitaaba ulaagaa guuttatee. Markazni Imaamu Ahmad godina Baaleedhaa ganda Shaalloo Gaaroraa keessatti argama. Kana qofaa miti, fanniin gosa gosaan keessatti barama. Hadiisaa fi naxwii, sarfiidhaan, manxiqaa, aruudaaf tajwiida, fiqii, faraa'idaa, balaagaa, mustalaha, siiraa fi aqiidaa. Kana hunda jira, ati collee taanaan nama waa fahama. Kana hunda jira, ati collee taanaan nama waa fahama. Barsiisaan markazaa Sheekh Ibrahim Khaliil maqaan. Barsiisaan markazaa Sheekh Ibrahim Khaliil jedhama maqaani. Abbaa fannii hundaa, jaami'a alfunuuni. Akkam jedhee ibsaa mee waa'ee isaanii? Jazaa haa kafaluuf rabbummaan guddaanii. Siibawayhi zamaan jedhama maqaa, Siibawayhi zamaan jechuudhaan beekamaa laqabaan isaanii. Siibawayhi Zamaan jechuudhaan beekama laqabaan isaanii. Yaa Rabbi hoo situ aziizii Rahmaani hoo situ aziizii Aduwwii nurraa kuffisi nasrii diinii nu gammachiisi Kalimaa laa ilaaha illallah addunyaa muu nu garsiisi. Yaa Rabbi hoo situ aziizii Rahmaani hoo situ aziizii Aduwwii diin nurraa kuffisi nasrii diinii nu gammachiisi Kalimaa laa ilaaha illallah ol tahuusi mee nu garsiisi. Bismillaahi jedhee dubbadhe Rabbii kan koo guddaa kadhadhe waa dubbachuudhaaf dhufe kunoo inshaa Allah isa abdadhe arraba koo gadi naa dhaabii hin danda'u gadi dhaabadhe araara keetiin na simadhu yaa Rabbii waan an mucucaadhe nisiyaanaaf dogoggorarraa yaa Rabbi mee ati nu tiisi kalimaa laa ilaaha illallah addunyaa moo nu garsiisi. Salaamullaahi alaykum yaa kan lubbuun har'a jiraatte kan kalimaa shahaadaa dhufte obboleewwan tokko nu goote bakkuma feete yoo jiraatte bifaan adiif gurraacha taate rakkoon tanteeti yaa hubadhu erga shahaadaa aqarratte diin islaamaatiif wal jaaladhaa jajjabadhaa mee tokkoomaati wal jibbuu fi wal dhiibuu dhiisaa tuni ammoo nu xiqqeessiti. Gosummaa fi sanyii wal qooduu kana ammoo ufirraa dhiisi. Kalimaa laa ilaaha illallah addunyaa moo nu garsiisi. Yaa Rabbi hoositu aziizii Rahmaani hoositu aziizii. Aduwwii diin nurraa kuffisi nasrii diinii nu gammachiisi. Kalimaa laa ilaaha illallah addunyaa moo nu garsiisi. Kalimaa laa ilaaha illallah ol tahuusi mee nu garsiisi. الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان الصلاة والسلام على أشرف الأنام وعلى من دعا بدعوته إلى يوم الدين وبعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وأشرقت الأرض بنور ربها نور يخلقه الله تعالى بلا واسطة أجسام مضيعة كالشمس والقمر وكالعلماء والطلاب وغير ذلك. أولا أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوت أمة إسلاما أجل النعمة نعمة الإسلام وانتوت ربي نونقنني سكيسا قدان إسلام ما بريدة كانت وارجتني ولدت نفيده warra argitanii guyyaa gammachuu guyyaa bareedaa ulamaa keenna bareedaa kadachiin isaaniin ifte obboleeyyan kiyya guyyaa isaanii guyyaa ulfaataa ulamaa babbareeddan akkuma san keessummoota biyyoota gara garaa dhufan irraa dhufan wajjin guyyaa har'aa Rabbi argitanii asitti nu fide jalqaba alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Qananiin qananii olii islaamummaa obboleeyyan kiyya. Rabbiin islaamummaa bareeda kanaan nu bareechisee warra wal argu nu taasise. Aaya tereef isinii qara'e keessatti Rabbiin keenna wa ashraqatil ardu binuuri rabbihaa dachiin tun nuura Rabbiitiin iftee ja'a. Dachiin silaa dukkanaa nuura wayiitiin Rabbi isii ibsee jedha. Nuurri Rabbi argitanii dachiin ibsee akka argitanii aduudhaa akka ji'aa ammas argitanii akka ulamaa'ii fa'aa akka xullaabaa kanniiniin dachiin ifte silaa dukkanni kufrii isin nyaate dukkana kufrii kana keeysaa ulamaa bareedaa kana isinii ibsee jira Rabbi mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Walawla ulamaa odoo ulamaa'iin babbareedaan kunniin jiraachuu baatanii lakaana annaasu kalbahaa'im ilmi namaa kun silaa argitanii akka loonii tahaa horiin garaagarummaan qabuu jaan. Wanni looniin garaagarummaa ilma namaa godhee baay'een isaa guddaan islaamummaa obboleeyyan kiyyaa Rabbi islaamummaa nuu kennee warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mee Rabbi nu haa milkeessu. Argitanii obboleeyyan kiyyaa akkuma sagantaa kanarratti guyyaa har'aa guyyaa bareedaa guyyaa gammachuu. Ulamaa gara garaa argitanii Rabbiin nu fidee guyyaa eebbaa ustaaza keenya Sheekh Yuusuf, ulamaa'un ma'ruufun, ulamaa beekamaa bareedaa Rabbiin argitanii kitaaba bareedaa isaan asitti nu qopheessan kana nama laalee baratee isaan fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, khayrun naasi man intafa'a binnaas, caalaa namaatu jechuun nama namni isaan fayyadamee jedhan. Caalaan namaa nama namni isaan fayyadamee jedhan. Baay'een namaa nama fayyaduu miti, ufuu fayyaduu dadhabee jira. Ufuu fayyaduu dadhabee baay'ee namaattu karatti hafee. Waan isaan qopheessanii as nuun gahan kana nama ittiin fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mee Rabbi nu haa milkeessu. Argitanii ammas obboleeyyan kiyya, kanatti aansuudhaan ulamaa beekamaa, daa'ii beekamaa, sheeka keennaa guyyaa har'aa nu yaadachiisan nashiidaa keessatti, qabrii isaanii caffee jannata Rabbi nu haa taasisu. Isin marti ni beeytan. Argitanii Sheek Kamaal Heebboo, obboleeyyan kiyya, nama dardara bareedaa eessa nu gahanii jennee abdii guddaa irraa qabnu, karaa argitanii aduwiin nu jalaa deebisee warra jannata Rabbi nu haa taasisu. Mee Rabbi nu haa taasisu. Akkuma san fakkaattota isaanii nama baay'eetu argitanii shuhadaa ta'ee ardii kanarraa galee, kanu maqaa isaan dhoofne isaaniin hangafee nama hunda ahlal jannaa Rabbi nu haa taasisu. Ammas biyya keenya kana keessatti argitanii obboleeyyan kiyya, ulamaa babbareedaa yeroo argitanii sirna Hayila Sillaasee keessa seenaa ajaa'ibaa wayii dhagahee jira obboleeyyan kiyya. Suni maali yoo jettan, mootummaa Hayila Sillaasee kan nama keenya hayyuu babbareedaa argitanii karaa irraa adamsaatiin hin ture san afotti nama beekamaa Haaja Adam Saaddoo, hayyuu beekamaa, goota beekamaa, nama Haaja Adam Saaddoo yoo jedhe namni argitanii eessattuu biyya Itoophiyaa keessaa miti, biyya alaallee maqaa isaa ka dhagan. Mee si mara ilma maqaa isaa addunyaan muluun dhageettu Rabbi sirraan haa baasu. Mee aamiin jedha. Nullee isinillee duyda keenna ilma addunyaan maqaa isaa dhageessu Rabbi nurraan haa baasu. Isa santuu argitanii mootummaan kun yaamee gaafatee jedhan. Maal gaafatee? Kitaaba keessan keessa, islaamaa keessatti jibbamaan maaliidha? Wanni kitaaba keessan keessa jibbamu maali jennaan, fuullummaan nama Rabbitti kafareetii fi fuullummaan nama Rabbitti amane wal arguu kanaa jeen. Fuuluma kiyyaaf kan kee ka wal argu kanatu jibbama jeen. Subhaanallah. Obboleeyyan kiyya, laal ragaa kana. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, ayyul kalimati afdal, dubbii keessaa kamtu caala yaa ergamaa Rabbii jecha keessaa jennaan, kalimatul haqqi inda rajulil faajir, mootii jallataa afotti dubbii haqaa dubbatanii duutuu caalaa jedhan. Obboleeyyan kiyya, hayyuun beekamaan goonni sun seenaa akkana argitanii abbaalleen du'uu seenaan hin du'u. Akkuma seenaa rirmi nyaatu jedhame san, abbaalleen du'u seenaan namaa hin du'u. Ilmaan teenna mara ilmaan gatii qabdu, ta seenaa qabdu, ta akkasii Rabbi nu haa taasisu. Mee aamiin. Ta akkasii Rabbi nu haa taasisu. إن الله يعطي الدنيا من يحبه ومن لم يحبه لا يعطي الدين إلا من يحبه. Rabbi dunyaa nama jaaladhuu fi nama jibbuulleen kennaa jaa. Dunyaa jiruu dunyaa kana gubbatti nama jaaladhuu fi nama jibbuullee inuma kennaa. لا يعطي الدين إلا من يحبه, diinii nama jaaladhutti malee hin kennuu jaa Rabbi. Diinii nama jaaladhu malee hin kennuu jaa. Ragaan kanaa Rabbi diinaa kana nama jaalatuu kenna. Ragaan kanaa mucaa wayiititu qaraatii didee jedhan. Qaraatii didee. Abbaan ittuma naannesse, hin dide. Sheekota jeeni, mucaa tokkotu qaraatii didee, mucaa tokko dadhabee, mee du'aa inaa kadhaa jeeni. Maarree mucaan qaraatiin dinne, mucaan diinaan dinne, diinatu mucaa dide jedhan. Mee ilmaan teenna diinaan hin didin. Bara mucaan didee keessaa galee maal godha jennaan, mucaan diinaan dinne, diinatu mucaa didee jedha. Sheeka jedhanii, bara diinatu mucaa dide, diinaarree argitanii tiisisaa miti. Diinaan nama bareeda keessa malee, gaagura qulqulluu keessa malee hin seenu. Diinatu mucaa dide malee mucaan diinaan dinnee jaa. Ilmaan teena ta diinaa isii diduu miti. Ilmaan teena ta diinaa argitanii fudhattu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu taasisi. Argitanii obboleeyyan kiyya, tokkotu illee ammallee kama san fakkaatu, mucama kana ka fakkaatu abbaa ofii dhahee jiran. Ilma abbaa dhageessanii abbaa dhahee buruysee jiran. Abbaa dhahee buruysee abbaan mucaa kana qabee sheekatti geesse. Sheekatti fidee sheekota mucaa kiyyatu na buruysee jeen. Mucaan kami mee kan si buruysee kami shayni jennaan kunoo ilmuma kiyya mucaa kana na buruysee jee. Mucaan si buruyse kuni maal dalaga hin qaraamoon tamaara maal hojjata jennaan lakka haga silaa argitanii sheekota hin qaraanellee timirtiillee argitanii ganama hennaa waa mucaan lafa naa qotaa jeen. Hin tamaarellee hin qaraanellee lafa naa qotaa jeen abbaan. Jennaan shayni rifatanii maarree mucaan hin qaraane mucaan hin tamaarre kun way qotiyoo seesidhaa jedhaniin. Qotiyoo seesidha innaa jedhaniin abbaan. Sheeka jedhaniin bara. Siraan qaraane jette hin tamaarre jette way qotiyoo seesidhaa mucaan jedhaniin. Inni qotiyoo dha'uu barate kaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ilmaan teenna qotiyoo Rabbi hin taasisini. Mee aamiin jedhaa. Nabiyyii keennatu alayhi salaatu wassalaam laa taaqiranna min al-ma'ruuf walaw an talqaa akaaka biwajhin xaliiqin khayrii irraan tuffatinaa odoo obboleessa keessan fuula ifaanillee wal arguu taate khayrii xiqqootti hin laalinaa jedhan. Wal agareen tun waan guddoo obboleeyyan kiyya. Akkuma laalkaa fuulli kaafiraatii fi fuulli nama Rabbitti amanee wal jibbu fuulli muuminaa wal jaalata. Wal jaalata faallaa kanaa. Khayrii xiqqootti hin laalinaa. Ka Rabbi argitanii wal isin argisiise jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf argitanii guyyaa har'aa guyyaa gammachuudha. Guyyaa seenaa argitanii sheeka keennaa Sheekh Yuusuf argitanii ulamaa'uun ma'ruufun ulamaa beekamaa maaliidhaan biyya keenna kana keessatti ulamaa'iin baay'ee maqamna heddumatu jiran laakiin ulamaa kitaaba xabba'an ka kitaaba bareedaa akkana xabba'anii akka biyya alaatiitti qopheessan gadaa kana Rabbiin ulamaa hedduu nu argamsiisee biyya keessaa nu baasaa jira mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Seenaa wayii seenaa ajaa'ibaa wayii isinii himaa waggaa shanan baranaa ganda makkaa keessatti ulamaa beekamaa Shee Mahammad Amiin Karroo ulamaa jedhamu ulamaa beekamaa ka biyyi isaa argitanii Itoophiyaadha. Itoophiyaa ta'uu wajjin haramatti balaaxaa haramaa sanitti ka darsii barsiisan. Haramatti ka darsii barsiisan dhaqnee achitti salaama isaan gaafanne baruma san keessa amrii taanillee. Sheeyni kun sheeka argitanii beekama ulamaa'iin irraa kitaaba baratu. Itoophiyaadha. Luga Arabaatiin ka argitanii Araba barsiisan. Sheeka keennallee sheeka akkasii Rabbi nu haa taasisu. Biyya namaa jettani. Sheeka akkasii Rabbi nu haa taasisu. Du'aa'ima isinii godhuuf wal agaree tanaan gammade. Wallaahi isaan yoo taate seenaa isaanii dhagahe malee arguun kiyya guyyaa irraa isaan argitanii har'a jecha. Akkuma san ka biroollee hedduutu jiran argitanii. Biyyi Baalee kun hangafa argitanii diinaati. Akka biyya Itoophiyaa kanatti hangafa yoo jedhan saalfadhu. Maaliidhaan? Diiniidhaan. Gaafa diiniin argitanii obboleeyyan kiyya biyya keenna biyya Itoophiyaa yookaan Oromiyaa jedhamtu tana keessa diiniin argitanii jalqaba asii yoo jedhame shakkiin qabu. Diida'aa fi Baale yoo jedhame shakkiin qabu. Diida mallee mee hangafuu baatuu Baale. Kanaaf Baale waan isinii kenne kana uf duuba Rabbi isin hin deebisini. Rabbi sifaa isinii haa godhu. Baalee maal jettan? Guyyaa wayii namicha wayiititu karaa deema jedhan. Halkan lafti dukkana karaa deema kophaa ofii deema. Maaliif deema? Gaalatu jalaa bade. Gaalatu jalaa bade halkaniin deema dukkana. Eeganaa deemee ji'annana jeen. Adda ofii haasawaa hin beektanii namni waa gate. Ji'annana mee si eebbisaa du'aa isii godhaa naa ba'i jedheen ji'aan. Ji'aan jedhaa bara. Aanjaa isaa halkan achi deemee jennaan jiin hin bahe. Hin bahee hin goobanee ji'a goobanaa kana keessa gadi deemee masjiini jennaan gaala argate. Argateeti ji'annana maarree du'aa isii godhaa dhagahi jeen. Ji'annana fagaadhu jechuuf duraa fagaatte jeen. Ifi jechuuf kunnoo duraa ifte jeen. Bareedi siin jechuuf illee duraa bareedde jedheen. Mul'adhu siin jechuuf illee kunnoo duraa mul'atte jeen. Wanni asii godhu takkattiin homa sii kenne kana Rabbi sifaa isinii haa godhu jeen. Mee Rabbi sifaa isinii haa godhu. Baalee maal jettan? Mee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bara Oromoo kanatu mammaakanii maal jedhan? Abbamaaf abbaa eebbisanii jedhan. Isinumaaf isin eebbisaa jira. Akka qaallichi kun hojii eebbisee homa sii kenne kana Rabbi sirra haa bulchu sifaa sii haa godhu jeen. Wallaahi waa baay'ee isinii kenne Rabbi. Makafaafayaa burqaa diinii biyya keenna biyya gadabii kana akkuma reef siin jedhu aanaa gadaba saasaati ani. Biyya keenna biyya gadabii kana gadab diinaan godaanee sitti haa galuu ja'a turan. Eenyu namni akkas jedhu sun? Seenaan dhagee kanas biyya Baalee kanarraa dhufanii, diidaa irraa dhufanii, warroonni argitanii kun wareega fudhatan. Biyyi Gadabii wareega kenna. Hin beeytan, sobaa miti, waan dhugaati. Wareega fudhataniiti Gadabii dhaltii namaa kennitu. Ta namaa sifeessitu. Bira tarema nan qadhee jedhe tokko. Gadabii dhaltii namaa kennitu. Ta achiin namaa sifeessitu. Bira tarema nan qadhee jedhe. Biralleen tarree hin hanqannellee asumaa buli jedhee bulchee namichi tokko. Eenyu maqaan isaa? Haaji Agoo Baraartii jedhaman. Biyya Gadabii kana keessa nama gosti isaa Xiijoo, Haaji Agoo Baraartii jedhan. Buli asumaa jedhee bulchee ganama isaa kenneefi jedhan. Fiixaa Haaji Agoo Baraartii diinan wa duniyan akka biiftuu barii halaalan jedheen fuqrichi. Aamiin jedheefi biyyi. Amma fiixaa Haaji Agoo Baraartii akka jiran Amrikaa jirani. Har'aan tana dunyaanillee Amrikaa jirani. Diinaanillee ummata gaggaarii diinaan argitanii beekamaadha. Aanaa Gadab Asaasaa keessa jiran. Gadab diiniin godaaneetitti haa galuu jee jedhan. Gaafsanii yoo inni sa'a fudhatee achi qajeelu kormi faana fiigee jedhan, sa'a saani sa'a faana kormi fiigee jedhan. Fiigee jennaan, abboo kunoo maarree korma keessan biraa deeffadhaa jee qaallichi. Korma keessan biraa deeffadhaa jennaan saani kophaa siin deemu. Innillee sunillee gaafumatuun galte galti wali qabi oofi jedheen jedhan. Allahu Akbar. Mee Allahu Akbar. Seenama kan argitanii obboleeyyan kiyya isin yaadachiisuu fi seenaa argitanii, seena jechuun argitanii obboleeyyan kiyya waan guddaadha. Abbaalleen du'u seenaan namaan du'u. Amma argitanii uummanni ulamaa'ii baay'eetu jiranii, warroonni sagantaa kennaniif obboleeyyan kiyya fuulli keessan natti tolee jennaan, guyyaa kan argitanii gammadee jennaan, dubbiin naan dheeratee amma asuma isinirraa gabaabsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ويقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: يا كميل، ذهب أصحاب المال والعلماء باقون ما بقي الدهر، أعيانهم مفقودة، أعيانهم مفقودة وأنفاسهم موجودة. Guyyaan guyyaa ilmiiti, guyyaan guyyaa diini, waliimaa diini, waliimaa ilmiiti, waliimaa kitaaba Rabbiiti. Wanni ilmii olitti guddoon jirtu, wanni ilmii irra Rabbi kabajan jirtu. وقل رب زدني علما. Rabbiin Nabiyyi Muhammadiin je'inaa dabali, ilmiinaa dabali jedhi jedheeni, waan biraanaa dabali jedhi hin jenneeni. Ulamaan ekki jedhan: العلم حياة القلوب من الجهل ومصابيح البصائر في الظلم، به تبلغ درجات الأبرار ومنازل الأخيار، التفكر فيه ومدارسته ترجح على صلاة النافلة، وصاحبه مبجل مكرم. Guyyaan guyyaa ilmiiti, waliimaa gartee kitaaba Rabbiiti, waliimaa kitaaba maxxanfameeti, guyyaa jabaa ulamaani gartee ilmii irraa itti dubbatan. Ilmiin hayaata qalbiiti. Qalbiin ilmi hin qabne duutu, wanni isin jiraattuun ilmiidha. العلم حياة القلوب من الجهل ومصابيح البصائر في الظلم. Ifna nagartee qalbii ka gartee dukkana keessan taran. والتفكر فيه, ilmi keessa gad ilaaluun, ومدارسته, ilmi qara'uuf qaraasuun, ترجح على صلاة النافلة, salaata sunnaa irra caalchifamtii jedhan. Akka Alii jedhu laali, بسند فيه نظر. Yaa Kumeylu jedhe, yaa Kaamil jedhe, تصغير كامل كامل. ذهب أصحاب المال, warri dunyaa qabu, warri dunyaan himame deemee jira, wayita dunyaa isaa waliin dubbatamu malee amma hin jiru. Namni amma wayita ulamaa duraanii gizee Maalik ibnu Anas faa. Gizee Muhammad ibn Idris Shaafii faa, gizee Ahmad ibn Hanbal faa namni wayita san dunyaa qabu. Amma haasawaan jiru, haasawamaan jiru, dunyaan isaa tarraan ofii waliin tarraan achumaan tari. Seenaan isaan hin jiru. Wal ulamaa'u beektonni Islaamaa baaquun hafoo jedha maa baqiya dahru. Haga zamanni dunyaa kun jiru hin jiran. Ayaanuhum mafquuda. Zaatti isaanii dhabamtu. Zaataan hin jiran. Wa anfaasuhum mawjuuda. Hafuurri isaanii argamaadha. Bakkee ulamaan Islaamaa warri duraan ilmi tana keessatti waa katabee tare ittiin dubbatamne hin jiru. Masinni isaan keessatti hin haasofne hin jiru. Halqaan isaan keessatti hin dubbatamne hin jiru. Amma wanni shayni kun dalagaa jiru waan akka saniiti. Ana kanuma salaamu isin gaafatuuf jedhe. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي أرسل إلينا محمدا والذي جاءنا بالبينات والهدى صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. أما بعد، أحبابي الكرام، أولا أقدم إليكم السلام وهي هذه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya, guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaa namni martuu akka gaarii keessa gammadu, akka gaarii keessa fuula ifu akkasitti beeyna malee. يقول الله تبارك وتعالى في آياته الكريمة: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Obboleewwan kiyya, ani jecha gabaabbadhee dhaamsa gabaabduu isiniif dabarsa. Guyyaan har'aa guyyaa sheeka kennaa gaarii fi qaalii Sheek Yusuf Aliyyeeti. Sheekni kun baatee amma nuu bahaa jiruudha. Goobana akka eeganaa goobana Ramadaanaa eegaa jirrutti akkasitti reef nuu bahee eeganaa gartanii guddinaa yaannudha. Mee dura isaanii du'aa'ii kadhannaa, Rabbi nuu haa guddisu. Maal taatan biyya keenya? Mee Rabbi nuu haa guddisu. Mee aamiin. Mee Rabbi nuu haa guddisu. Ee obboleewwan kiyyaa, من عمل صالحا فلنفسه yaa Rabbiin, namni toltuu dalage lubbuma isaati fi bu'aa galii lubbuu isaati toltuun sun jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni ammoo toltuu dalaguu didee, uf gatee, uf dhiisee ka jedhu taate, sunillee nafsema ufii san irratti dalagee homa silaa nafsee ufiitii godhuu qabu ufirraa hambisee jaa Rabbi. Wanni ana ayaata kana qara'ee fi namni eega dhalatee duniyaa tana gubbaa dhufe seenaa dalaguu qaba. Seenaa irratti bobba'uu qaba. Hayyummaa irratti bobba'uu qaba. Arjummaa irratti bobba'uu qaba. Beekumsa irratti bobba'uu qaba. Namni akka isaanii, namni qara'ee, sheeyni ka qaraatiif manaa gabbahee qara'ee maqaan sheekummaa irratti yaabbatee duuda gubbaa jiru baay'ee jira. Namni dalagaa akka isaanii tana nuu gumaachu immoo naadira ta'e obboleewwan kiyya. Har'a sheeyni kenna dalagaa gaarii, dalagaa bareedduu, waan seenan irraa eegu, waan islaamni irraa eegu, waan islaamummaan irraa eegdu nuu dalagan. Mee namni kitaaba kana isaan barreessutti gammachuu qabdan martuu Rabbii kenna guddifnaa. Mee Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gizee kenna kana keessa qara'aan baay'eedha. Imaamnis baay'eedha. Akkasuma immoo daa'illeen baay'ee, munshinnillee baay'ee. Haa ta'u malee hedduun faayidaa nafsee ofii irratti hirkata. Faayidaa nafsee ofii irratti hirkata, obboleewwan kiyya, karaa isaa laafteen seena. Har'a kitaaba barreessuu jechuun waan ulfaata, waan laafaa wayii isinitti hin fakkaatin. Namni kitaaba barreessu nahwiin eeggata, hadiisan eeggata, waa meeqa eeggatee akka qeeyni isatti hin dhufne gamaa gamana ufii eegee, duubaa dura ufii eegee kitaaba qu'annoo fi qorannoo dheeran barreessan. Kitaabni taphaa miti, obboleessa kiyya. Har'a isaan qu'atanii gadaa nama mara eegan agartanii duniyaan dhabaaftee akka shaacireen jedhetti: لو فتشت في رأس الناس فردا فردا لوجدت في رأسه ريال ريال jedhe. Shaaciree wayii dubbatee yaa abboo jedhe, osoo sammuu ilmaan namaa kana tokko tokko maraan marutti geettee ka maraan martu taate, silaa sammuu ilmaan namaa ka waan birrii qaayitu arga jedhe. Sammuu akkuma san. Namni ammaa kun akka waan shayxaanni onnee isaa gubbarratti waan birrii jedhu kana barreessee homa birrii yaada. Akkasuma akka waan shayxaanni onnee isaa gubbarratti silkii waan jedhu kana barreessee ganamaa galgala tiiktookii, feesbuukaa, yuutuubaa maali jedhani kanuma olii gad hafarsa. Gadaa tana keessatti qoratanii qu'atanii Sheekh Yuusuf kitaaba akkana bareedu kana Nuktatu Najaahi wal Falaahi fi alfaazi aqdi wan nikaahi jedhan fakkaata. Kitaaba akkanaa kana barreessanii ummata Islaamatiif galii godhuun gammachuu guddaa. Mee namni gammadan harka baasa. Mee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ani dhaamsi kiyya ummanni Baale. Na dhagaya, ummanni Baale. Kaleessallee gootummaanis arjummaanis namummaanis maraanuu maqaa qabdan, har'allee Rabbi maqaa isin irratti hambise. Aalima baay'ee isin keessaa bahee biyya fayyadaa jira. Kaleessa aalimni isin keessaa bahee hedduun qaraasisaadha, nama qaraasisu. Akkasumallee daa'iidha, akka Sheek Abdusalaam Kadiir ka akkanaatu isin keessaa bahee addunyaa tana keessa ture. Har'a kuulloo barreessaa kitaaballee Rabbi isin keessaan baase. Mee gammachuu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obboleessa kiyya, akka Imaamu Shaafi'iyyiin rahimahullahu rahmatan waasi'a jedhe, "Ta'allam yaa fataa takun amiiraa walaa takun jaahilan tar'aa hamiiraa" jedhe. Baradhu jedhe. Aalimni guddaan, aalimni qaaliin, aalimni kabajamaan sun, "Ta'allam yaa fataa, baradhu yaa dargaggeessaa" jedhe. Inni akkana jennaan malaa darasa bira jira, beekumsummaan kun maal fayyada akka waan jettee ni fokkaataa bar dubbiin. "Ta'allam yaa fataa, baradhu yaa dargaggeessa" isaan jedhanii jennaan, akka waan namni bira jiru wahii beekumsummaan kun bu'aan isaa maali jedhanii fakkaata. Jennaan, "Takun amiiraa, ajajaa taata, nama hoogganuu taata, nama geggeessu taata" akkana jedhe laal. "Walaa takun jaahilan" jedhee eeganallee wallaalaan tahin. Imaamichi akkana jedhee jennaan, akka waan namni bira jiru ammallee wallaala kana rakkoon isaa maal akka waan jedhanii fakkaata. Akkasillee jennaan, "Tar'aa hamiiraa, harree fi horii eeydaa" jedhe. Beekumsi hoogganaa nama godha. Wallaalli tiiksee kaadima namaa nama godha. Mee Rabbiin fiixaa teenna guutuu ta wallaala qabduu miita beekumsa qabdu Rabbi nu haa taasisu. Biyya naamin jaaga. Jabaadhaa, ni'imaa guddaa Rabbi isin keessa kaa'e, ka munshida qabdan, ka daa'ii qabdan, ka hayyuu qabdan, ka barreessaa kitaaballee dacheessee Rabbi isinii kennaa jiru, ni'imaa tana gammachuu tanan dagatina. Hin dagatinaa, ummata Baalee isinit dhaami'an. Ani obboleewwan kiyyaa Sheek Yuusufiin as aanaa kana wal baranne, durillee wal hin beeynu. Haguma wal baradhe kana keessatti kitaaba isaanii Aljawharu Naqiyyi ka jedhullee, Raf'ul Ilbaasi fi Ahkaamil Haydi wan Nifaas ka jedhullee, ka ammaa kanallee xaala'ee jira. Haqiiqatan namni kun yaada fi yaaddoo guddaan kitaaba kana barreessan keessa isaa yoo laalan, kitaabni barraa'ee jiru hedduun isaa khaxa'aa fi dogongora adda addaa of keessaa qaba. Itti yaadanii akka gaariitti akka dhaloota ammaa, dhaloota amma silkiin dhamaafte, dhaloota birriin dhamaafte kana akka galutti itti yaaddawanii barreessanii galii godhan. Nama akkanaa kanniin kana jabeeffadha. Ammoo ilmaan teessan taawwan ilmaan karaan godhinaa, ilmaan biyyaa falataatu godha. Kana isinitti dhaama, ummata Baale. Mee warri dhaamsa kiyya fudhattan harka baasa. Warri dhaamsa kiyya fudhattan, maarree isinit dhaamadhe. Maarree isinit dhaamadhe. Beekaa qabdan jabeeffadha. Gizee keenna kana keessa wanni lafa qabate, wanni lafee qabate, nama waa dalagu qeequu qofan lafa ol guute akhi. Ka waa dalagu mara, ka duniyaa qabuun qeeqan maarsiin. Ka beekumsa qabullee hin qeeqan. Nama qeequun hamilee namaa cabsuun waan dalagan san irraa nama hambisuudha. Maal jettan hambateen? Waan dalagan san irraa nama kutuudha. Yoo nama waa dalagaa jiru osoo ta tolte dhiisaa, osoo dalagaa san balleessallee jiraate, bareeda jirtaa, asiin immoo tana tolfadhu, tana tolfadhu waliin jedhanii biyyi guddataa deemti. Wal dileetii waliin godhinaa, raayitii walii godhaa. Wal jajjabeessaa, baatee keessan cimsadhaa. Beekallee daa'illee maraa addunyaa gumaacha ummata Baalee an kana isinitti dhaama. Eega sanii ammoo ummanni keenna ka aalimaa, warri daa'ii, warri munshidootaa wal jabeessaa, walitti boollan qotinaa, waliif yaadaa, walii yaadaa, waliif jiraadhaa. Wal jajjabeessatii bu'aa ce'ii jirtu mara keessaa wal baasatii kara guddinnaatti dhufaa. An kanuma isiniin jedha, obboleewwan kiyya. Eega ammoo hawaasa guddichatti fi olomaa'ii keennatti illee kana dhaamadhe, dhaloota lafaa dhufaa ijoollee keenna kanniin kanallee waa barsiisaa isiniin jedha. Maali jennaan, namni baay'een ilma hin dhala. Eega dhalate immoo akkuma inni dhalatetti dhiisee, booda ilmi isaa biyyallee balaa ta'ee ufillee balaa ta'a. Ilmi yoo waa baratee jedhe, yoo barumsa idilee, barumsa shari'aa yoo baratee jedhe, biyya ijaara. Yoo waan baratin immoo biyya diiga. Ijoollee waa barsiifadhaa. Ijoollee teessan buukarii uf jalaan godhinaa, bukaarii godhadhaa. Mee Allahu akbar. Sheeka keenna Shee Yuusufii du'aa'ii godhee irraa bu'aa. Mee harka achi qaba. Isaanii du'aa'ii godhee irraa bu'aa. Mee Rabbi kadhannee, nama akka amma jiru kanatti hafuumi, nama wallaahi duniyaa tanaa mataa ta'ee beeytii Rabbii biratti eeganaa Makkaa keessatti kitaaba biyya barsiisu Rabbi nu haa taasisu. Mee Rabbi kadhanne, nama guddatee addunyaan tun guutuun itti fayyadamtu Rabbi nu haa taasisu. Ka akka isaanii kanallee Rabbi isinii haa baay'isu. Isaan dalagaa isaanii keessa ikhlaasa Rabbi haa kaa'u. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Akkuma beekamu, obboleeyyan kiyya, diin Islaamaa diin ilmiiti. Diin beekumsaati. Beekumsa kanaan waa hundatti gayuu danda'an. Arra ilmi keessan, ilmi Baalee, ilmi Oromiyaa argitanii fuuldura keessanitti kitaaba argitanii gara miidiyaatii fi waan gara garaatiin eebbifamaa ture, Shaallotu eebbise har'a, sheeka miti. Isin warra Shaallottu eebbisee, warra nafaqaallee yoo ta'e, warri nafaqaa kunillee biyyuma kana, biyyi kan Baalee akka Baaleetitti eebbifamaa jira jecha. Rabbiin keenna argitanii awaa'ila warra kitaaba eebbisurraa Shaalloo godhe jecha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Allahu Akbar. Sheekh Yuusuf Rabbi isaanirraa haa jaalatu, kitaabban kaayan kana hedduu as dura gara miidiyaatiin natti erganii WhatsAppiin hedduu laalaa ture. Kitaaba babbareeda, manhajni isaan itti kaayanii fi mawduu'aanni isaan keessatti kaayuuf yaalii godhanii kaayanilleen waan hawaasni keenna hajamu jecha. Nuktatu Najaahi wal Falaah fi Alfaadhi Alaqdi wan Nikaah ka jedhamu amma ka fuuldura keenna jiru. Kitaabni akkuma amma dura akeekame sheeyni kaayan kitaaba kana qofaa miti, hedduudha. Duuba jiruuf jireenya hawaasni itti hajamu wanni gartanii as keessa jiru jecha, obboleeyyan kiyya. Kanaaf jecha waa hedduutu as keessa ammaanuu argaa jira. Laa nikaaha illaa biwaliyyin wa shaahiday adlin. Homa Rabbi hin gartanii an baneef argitanii fuuldura kiyya kaa'e kanarraa yoo haasoyne, lafzi maan tunu waan guddoodha. Bareeda, jiruuf jireenya irraa haasaya kitaabni kun jenne. Waytuma bannee maal argine? Laa nikaaha illaa bishaahiday adlin, illaa eesh, illaa biwaliyyin wa shaahiday adlin. Nikaaya godhuun inuun ta'u osoo abbaan ilma ufii nikaaya sii godhee jedhellee, yoo maal ta'e malee, shaahidnillee waliin haa jiraatu jecha bira jira. Haga shari'aan jabeesse laala. Isiin gartee sheekota feete osoo fiddee, yoo abbaan waliyyiin isiin jiraatin nikaaya osoo godhanillee, nikeenni sun hin taane jecha keessa jira. Ammallee waliyyiif shaahidni dirqama jedha. Albaanis sahiha godhe jecha, kun fuulduratti argaa jirra. Har'a ilmaan teenna hawaasni gartanii ilmaan akkanatti horataa jira. Nikeenni gartee godhamu garuma abbaatiin jaalalaan argamaa jira yoo jedhame, kunuu addatti muhaadaraa barbaada. Kitaabni kitaaba hawaasni barbaadu, akkasuma gartanii gara silaa irraa barbaadamutti kitaabni kun akka irraa saaqamee Shaallon ummata Islaamati gumaachitu jecha argitanii. Kanaaf walitti qabamne. Duuba sheekotiin keennalleen baga nu bira jiraatan. Olomaa'ii warri nu guddise akka Sheekh Shamsuddiin, Rabbi barakaa isaanii haa godhu, sheeka mashaayika keennaa, muhaddisa. Nu qabnu as dura yookaa hafuura baafatan jedhee yaada. Fuuldurattillee duubattillee akkasuma gartanii meeydaanni ka olomaa'ati. Sheeyni keenna Sheekh Ahmad Shakuufa kunniin kulliin mashaayikha sheekha kanaafillee sheekha martinuuyyu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Olomaa'in as dhufanii har'a lafa tana bareechanii, ganda kana bareechanii argitanii, har'a kitaabaf wal ga'uun keenna ganduma kanatti jamaa keenna kana ol waan gammaddan qabdanii maal jettan mee? Allahu akbar, Allahu akbar! Waan isin fakkaatun kitaabni kun kabajaa keessan. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Irraa gaafatamtanii nutu itti abbaa jettaniitiniin guyyaa bareedaa akkanaa olomaa'ii waamtanii kabajaa gartanii guddaa Rabbi isinii kenne kana akka gartanii bakkaan geettanillee guyyaa kanallee ka kitaaba fakkaatu akka dalaydan. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. أماني ummata keenna، haasawni guddaa an ammatti qaddamsee haasawu hin jiru. Kitaabni amma fuuldura keenya jiru kuni ifaajee biyya kanaati jechuu, ifaajee ganda kanaati jechuu, ifaajee ulamaa kanaati jechuu. Asoo ifaajeen gaariin duuba hin jiraatini namni mul'ate kun tokkochi isaa mul'atee hin danda'u. Biyyi kun ifaajee sheekha kana duuban dhaabatee akka isaan kitaaba kana walitti qaban irratti gargaarsa isaanii godhanii wanni guddaan kun mul'achuu danda'e malee silaa wanni bal'aan akkanaa, ifaajeen bareen akkanaa mul'attee hin dandeettu. Awwalan qaddamsinee ganda Shaalloo Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi irraa haa jaalatu. Ifaajee teessan Rabbi haa qeebalu. Ifaajee teessan Rabbi haa qeebalu. Waan ifaajjan naafi Rabbi isiniin haa jedhu. Naafi Rabbi isiniin haa jedhu. Nama ikhlaasan ifaajee ardhaa duniyaa kanarratti dubbatamtanii borullee Rabbi biraa galata guddaa argattan Rabbi isin haa taa'isu. Rabbi isin haa taa'isu. Eegana ammoo sheekha kana ammoo ifaajee isaan ifaajan kana bu'aa guddaa Rabbitti haa godhu. Kitaaba kana, kitaaba akkuma maqaan isaa jiru. Haqiiqaa sheekni kun Rabbi irraa haa jaalatu, Sheekh Yuusuf Aliyyi abbaan Nuktatul Najaah wal Falaah fi Alfaadil Aqdi wan Nikaah kitaaba kana allafan kunini mu'allafaan isaa karra mu'allafaan isaanii karra xalabaan irraa fayyadamaa jirutu jira. Ka kana malee jiru gara mu'allafaata lama sadi ka jedhamu kan majlisa xarra irraa barsiifamaa jiru, ka muta'allimni akka gaarii banee irraa qara'aa jiru, ka ulamaa'ni banee qaraasisaa jiru mu'allafaata isaanirraa jira. Har'a dabalataan kitaaba bareeda akkanaa ka wanni isa keessa jiru bareeda, ka maqaan isaa bareeda allafanii gurra islaamaa, gurra xalaba'aa, gurra ammootinuu biyyaatiin gayuun galata guddaadha. Ifaajee isaan ifaajan kana irratti Rabbi isaan haa galatoonfatu. Jazaa khayri Rabbi isaanii haa deebi'u. Jazaa khayri Rabbi isaanii haa deebi'u. Kitaaba kanallee kitaaba bu'aa guddaarra oolu Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Allahumma aamiin. Kitaaba faayidaa guddaarra oolu Rabbi haa taasisu. Kitaaba harka xalabarratti naanna'ee dhalarraa dhala dabree, majlisarraa majlisa taree, harka xalabarratti gizee mara ifaajan isaa allaafne Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Haqiiqa sheekha kanaa, Sheekh Yusuf Aliyyi Algoorii kana Rabbi isaanirraa haa jaalatu. An haga tokko nama haala isaanii beekurraayyi. Muddaa haga tokko haga Rabbi qoodeef taqriiban naannoo waggaa 5 6ti yoo ol taate malee achi gadi hin ta'u waliin turre. Nama ifaajee gaarii diinaa kana keessaa qabu, nama yaada gaariillee hammii gaariillee ummata islaamatii qabu jechuudha. Saniif Rabbiin keenya harka isaanii irratti kulliin namaatu akka niyyaa isaatiin galata galfama yookiin kitaaba kana Rabbi mul'ise jechuudha. Kun amma jalqaba, sinniin isaanilleen daa'ima, ifaajan isaan yaadan gudda'a, wanni isaan fuuldura oomishuu hedan gudda'a, waan kana malee jiru guddaa kana duuba jira jechuu. Islaamni abdii gaarii godhuu qabda. Xalabaan abdii gaarii godhuu qabda. Xalabaan hamilee gaarii godhuu qabda. Nama akkanaa Rabbi si keessan argamsiisuun keessatti baale. Nama akkanaa Rabbi si keessan argamsiisuun, aalima akkanaa Rabbi si keessan mul'isuun, ilmii bareefi miti, ilmi namaa marruu addaan kennama qaba. Sheekh Yuusuf kennama ta'aliifa kitaabaa qaban. Kennama kitaaba allafuu qaban. Mudaahanaa kijibaa osoo hin taane, kitaabni isaanii waan majlisatti irraa baratamaa jiru annarraa baratuu wajjin muddaa dheeraa na bira turan. Muktasaraatarraa, muxawwalaatarraa achi waliin gayatanii na biraa deeman. Bakka biraallee deemanii naxwii qara'anii, sarfii qara'anii, fiqhii qara'anii, fiqhii shaafi'ii deebi'anii sunana waliin gayatan. Waan irraa beekuuf waan kana keessa bahuu danda'ee Rabbiin keenya kun duuba ajalli waan namni mararra jiru, isaanillee umrii dheeraa Rabbi haa taa'isu, kitaaba isaanillee ka bu'aa guddaa qabu Rabbi haa taa'isu, biyya kanallee kan irraa fayyadamu Rabbi haa taa'isu, majlisa maraa ka bu'aatti buufatu Rabbi haa taa'isu. An ammaaf du'aayii haganaa qaddamsee. Salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.